Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah. Daawwadha. Bareedina yoo jedhan kana daawwadha. Annabiin sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti dubbatee, inna Allaha jamiilun yuhibbul jamaal. Rabbiin ifiifis ni bareeda, bareeduma jaalataa jeesan bareeduma san daawwadha. Waan akkanaa biyya teenya tana keessa jira, wallaahi itti dhufnaan hin agare malee, biyya namaa faa keessatti wanni akkanaa jirti jee yaada malee takkaa yaadee hin beeku. Kana ka Rabbiin dubbatee, afalaa yanzuruuna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samaa'i kayfa rufi'at wa ila al-jibaali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Laalaa samii tan akkatti ol fuudhamte, laalaa gaara kan akkatti ol dhaabame, laalaa dachii tan akkatti afamte jee kan Rabbiin dubbate san laalaan sun kana. Wallaahi wa billaahi, as dhufuudhaan hedduun gammade. Gammachuu sammuun namaa itti refresh taatu, sammuun namaa itti update taatu. Update taatu, sammuun namaa itti sooftiweerri namaa itti update ta'u bakka tana. Nafseen namaa, aqliin namaa, yaanni namaa bakka itti haariyoofamu, bakka itti asaaddasamu asii. Wallaahi, bakka itti sarbiisa godhamu asi. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan bareedduu hogguu arke sabbaha jedhan. Subhaanallah jaa ni Rabbi qulqulleessa. Rabbi qulqulleessuun akkasii yoo keessa jiraate, gaara hoggaa bu'u Allahu akbar jaa, waan bareedu hoggaa arku subhaanallah jaa, bakki subhaanallah itti jaanas subhaanallah. Diga qabaa qoba. Eh, wallahi, subhaanallah. Rabbiin qulqullaa. Subhaanallah. Wallaahi wa billaahi, hedduun gammade. Beektaa, waan akkanaa laaluu keessatti wanni harkatu namni bakka akkanaa deemuu keessatti sammuun namaa hariyoomteeti niyyaa bareedduun hojii deebi'a. Niyyaa bareedduun barnoota deebi'a. Niyyaa bareedduu yaada gaariin namaa dhufa, yaada gaarii. Duraan dursa Rabbiin nu uume haa galatoomu. Afalaa yanzuruuna ila al-ibili kayfa khuliqat, akkuma reefu isin jettan. Wa ila al-ardi kayfa sutihat wa ila al-jibaali kayfa nusibat. Dubbiin Rabbii san bakka tanatti likuma mul'attiin baana. Gaarreen babbareedaa kana uumee Rabbiin keessa deemaa laala, dachii tana keessa akkana itti gaara dhaabe, akkana dachii bal'ise jedhe. Raaree ajaa'ibaa keessa yaa dhufne. Dachii bal'oo sanis ichi garre. Gaara Rabbiin hin dhaabe juus bakka tana garre. Bareedina Rabbiin subhaana wa ta'ala dachii gaaraan bareeche cinatti mootummaan illee deebi'ee ammas akka malee bareeche. Si galtee? Miidhagina Rabbiin duraanuu miidhagsee uume gubbaan miidhagina biraa dabalaniif. Rabbiin dachii miidhagduu tana uumee irran nu uume haa galatoomuun jaa. Itti aansee mootummaan akkana bareechee daawwiidhaaf akkana tolchee miidhagsee bareechee haa galatoomaniin jaa. Hadiisa Nabii keenyaa salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Adduniyaa huluwatun khadiratun, addunyaan dhandhammiin isiitis mi'ooytuudha, ijattis yoo laalan bareedduudha, magariituudha jedhe. Akka waan biyya teenya tana baanu na fakkaatti yoo hadiisni san jechuu. Keessumaa akka waan bakka tana baanu na fakkaatti. Bakka tana wanni mi'ooytuun ni jirti. Gama kana jirti jaayidari. Ijatti immoo wanni yoo laalan bareeddu ta daawwachaa jiru tanaan baanna. Rabbiin guddaan dachii tana keessa khaliifaa nu godhee waan nuti daleynu laaluudhaaf lafa bareedduu tana gubbatti, lafa yoo ijaan daawwatan ijaaf dhiyana taatu, ta qalbiif soora taatu tana gubban nu uume haa galatoomu. Mootummaan keenyalleen akkana lafa tana bareechee, gaara kana ka duraanuu Rabbiin miidhagsee uume miidhagina inni qabu gubbaan miidhagina biraa dabalee fi akka namni itti yaa'ee daawwatu. Haala Araboota as jira, Faranjoota as jira, biyyoota garaagaraa irraa namni dhufee bakka sana daawwachuu jira. Nullee amma diyaaspooraan nu achi jira. Biyya teenya akka kaleessatti dhiisee biraa deemee fi akka irra dhufeetti Sababa arge. diyaaspooraa kanaan nutti eebbe. Dachii samii taate. Ustaaz, waan ajaa'ibaa Ayyee. bakka sana faranjii fi arabni hin beekne illee jiru, kan dhufne illee jechuun kan dhufe wajjinuu ka achitti hafee haalli dhufuu hin mijoofneef malee Achi. Aha. amma warri Itoophiyaadhaa lafa sana hin beeku. Numaa irra dhufe jechuudha. Garuu faranjii fi arabni hundi hin beekti. Kun dhufuudhaaf beellama qabatee jira. Rabbiin keenya haa galatoomu, kan lafa bareedu tana nu kennee irra nu uumee nu jiraachisaa jiru. Eegasii mootummaan keenyallee ka dabalata miidhagina Rabbii gubbaan miidhagina bareedaa kana lafa teenyaa dabalee akka dhufnee daawwannu nu taasise haa galatoomuun jaa. Sheekha, isinii deebise.